Jaarsi kiyyallee ni bo'a, anillee nin bo'a. Waan walitti hin dubbannu, waluma hammannee boonya, beeyta. Aya, ni rifattan. Ni rifanne kaa, jechuun ni beeyta, biyya baqaa jira nuti, reefu wal fuune, innillee woxxaatiidha, anillee homaa wanni irraa beeynu hin jiru, ilmoo sanii bataam mana kiraa gallaa. Kazaa osoo booyaa dhufnee achiin maatiitti yoo himnu, maatiin kiyya, obboleeyyan kiyya gammachuudhaan maal naan jette sisteriitti, anchi alhamdulillah, ani waan isiin boosee rifattu se isiin gammaddee kolfiti, beeyta. Nama gammachiisee dhuga. Aya. Ani hawwee dhabee bara hangafatee isiin, jechuun hangafuma jalqabaati isiin anaaf, hangafa kiyya shanaffaadha isiin. Kan zamaan naan jette, sii fuutii bar kun waan addunyaa kanarratti hin argamne, osoo ana ta'e bakka kana sila maaluma qaba naan jette, sila maal taate. Isin ilmoon halkanne. Ni qabdi garuu, jechuun yaa umuriidhaan illee na duraa miire. Ni Ee, dhuga. ijoollee ni jaallatti. Isiin daa'ima baay'ee, daa'ima amma daa'ima waggaa 16 qabdi isiin. Azaa habibti naan jette, an waa hundaanuu si cinaan jira. An waa hundaanuu si cinaan jira, kun waan qallaaliidha, abshir naan jette, na jajjabeessitee fatherii kiyyatti yoo himu, fatheriin kiyya akkuma kiyyaa feentiin akkale, beeytaa, ummaaf fatherii. Ammallee doktora biraa yoo deemnu amanuu dadhabnee ni kijiban jennee akkasuma naan jedhe, ati garaan kan kee atoobisiidha. Indoom inni afur natti meeyyu doktorri sun. Ammallee amanuu dadhabee ka biraa deema, ammallee akkas naan jedhee. Kazzaan bakka kana booda wanni godhu hin jiru, adaduma wanni ta'aa deemu challenge nu bana, adaduma guyyaan dabalaa deemuun miirri wayi, miirri haadhummaa na Ililli dhaga'ama. 7, ililli 7 ijoollee nyaasawa ililli 7. Aya, duuba. Koofiyyaa ililli 70 gaafatee koofiyyaa takkaan banama. Guys, koofiyyaa takka kenna. Ayyo, koofiyyaa darbe bara hin beeku lubbu. Aya, duuba. Koofiyyaa takka. Habibti, ilaali gaa. Adaduma baatiin guyyaan dabalaa deemuun miirri haadhummaa wayii hin jiraa miti ree, miirri addaa wayii na dhagahamuu dhufe, beekte, ijoolleen kun natti urgaa'oo eegalte, sii galee nin deemaa, nin hordofaa, doktorri dawaa inni naa kenne nin fayyadamaa. Kazzaan gaafa baatii 4 ammootu doktorri baatii 6 geenyaan daa'imni kee waan si jalaa bu'uuf dirqama amaliyaa godhamuu qabdaa naan jedhe, beekte. Aya. Gaafa isaan garaana jiran kazzaa maal jechuu dhedheen, kazzaan amaliyaa godhamuu qabda, aruma deemee boru sabtii deeme, beeyta, alahaada ganama sa'a sharaa irratti dhuftee amaliyaa godhachuu qabda, qaamni kee hodhamuu qaba, ijoolleen si jalaa buutii naan jedhe, yoo ka ilmaan kee feetu ta'e, ati qaamni kee waan xiqqoo ta'eef ijoolleen bakka teessu hin qabdu, si jalaa buutii naan jedhe. Haayee jedhee, anchi namaan mari'annaan baasi naan jedhani, beeyta, isin duutaa hin miidhamtaa, baasi naan jedhan, jechuun namaan hin mari'attaami. Lakkii jedheetiin hayyama doktoraa san fudhadhee deemee qaama kiyya hodhadhee jechuudha. Kazzaan yaaduma kiyya hordofaa miirri haadhummaa na dhagahamuu dhufe, garaan guddachaa dhufe, an dhadhabaa dhufe. Garuu ani waan ilmoo waan fayyaa qabdu waan argadhu natti hin fakkaanne, yeroo baay'ee ijoolleen lakkuun. Shantoo yoon beekte, shantoo ilmoo shantoo yoon barte. Shantaa'u ani gaafuman dahe sanan beeke, egaa dahee amaliyaadhaa baheen beeke. Afurii sanaayyuu, afur sanaayyuu amanne, an afurii miti, lakkuu ka isaan naan jedhanuun amanne, kijibeechaa jiru. Miknaatum laal bar ani yeroo san osoo naa jechuun kun waan hin jirre ree. Kazaa shan ammootu gaafuma dahumsaa san dahee, yeroo ani daa'imni tokko na jalaa katare suni ijoollee sadi arfan sanuu hin amanne, doktor hin kijibaa miree kun waa baay'ee. Akkuma kuduraa kijibee kunis ni kijiba seete. Yaa kazzaan jechuun afur sana hin amanne, xiqqoo ka sadii sana shakkaa ture. Yooma an doktora deemu, ati atoobisiidha, garaan kee atoobisiidha naan jedhu. Atoobisii jechuun beektaa miti ree, makiinaa waan nama caalu. Chaayinaadhaaf ati Itoophiyaawidha. Yoo mana yaalaa deemu bar nutti hinaafu bar, Itoophiyaawii keessa wanni akkasii hin jiru nuun jedhu bar, hin beektaa, warri biyya kanaa nuun jaalatan. Dhugaadhee, dhugaa. Ka shanaffaa sana ammootu ka arfaffaa sanuuyyuu ka seeraan itti amane, gaafa guyyaa dahumsa kiyyaa sa'aatii muraasni naafee tahliila na gochuudha mana yaalaatii gabbuusan arfaffaa sana xiqqoo itti amane. Doktorri laali laali naan jedhee na keessa fiidi, beeyta. Akkas garsiise. Lakkaa isaan na keessaa bahuudhaaf attaaddafamaa jiran. Innaa an dammotu kama jiru keessa amrii ta'e jedheetiin yaade malee wanni kan shanaffaa san hin beekne. Doktorri dhufee gurra keessatti eegan dahee ga'e. Doktorri dhufee gurra keessatti na hime beeyta. Ati bar Rabbi ani jechuun ijoollee afurii sanallee ani inuma qalbii nan seenne, ani ima kijibaa jiran hin jedhe. Erga dhalte moo? Jechuun guyyumaa jechuun inumaan amanne. Dhaluu osoo hin taane dahuudhaaf sa'aatiin muraasni naafee doktorri tahliila na gochaa ture. Miree waan sirraa fuudhantu jira, firmaa ati farramtu baatu jira. Afurii sanuun amanne, saduma keessaa amirii na jalaa ta'een jedhaa jira, ka tare san ka jalqabaa san. Doktorattiin warri wanni sun dhufanii gurra kiyyatti an akkuman dahee ka'een osoo of hin beekin ilmoon kiyya meeti jedheen beeyte. Miknaatum haalli keessa jiru waan baxaamitti guyyaa 25n mana yaalaa ciise beeyta, baay'ee ulfaataa ture. Daa'imni kiyya meeti jennaan, barsi Rabbi si jaalata jennaan, maa inni ilmoo kiyya natti fidedhe, bar ati ilmoo shan deessee tokko amrii si jalaa ta'e jennaan, ani haa jechuun na sobaa jiran jechuu jira, akka an of jajjabeessuuf marti isaanii jedhan. Kazzaan na baasanii ammallee jaarsummaan kiyya dhufee hammatee na dhungatee, barsii fuutiyya ijoolleen teenna tanaa barnaan jedhe. Abboo usituun ijoollee faranjiiti jedhe, ijoolleen adiidha hin bareeddi. Rabbeedhaati ijoollee batiyya naa fida, ammaa taa faranjiidhaan fidanna, wallaahi teeti naan jedhan. Suuraa na fide hunda. A'uuzu billaahi. Amanuu dadhabe ammallee, jechuun haga deemee ijoollee tiyya sana ijaan argutti amanu jedhee dide. Kazzaan በኋላ ያው sireerra waan danda'een kaane. Guyyaa lammaffaa irratti ijoolleen na bira hin jirtu, adaanaa jirti. Guyyaa lammaffaa irratti jilbeenfadhee inuma ilmaan kiyya kana arguu qabadhee yoo an deemee laal, meew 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 jetti ijoolleen tun. Gammada galgisan. Gammaddee, a'uuzu billaahi. Koofiyyaa guuta. Guys, koofiyyaa guuta. Gammachuu kam, gammachuu xiqqii jechuun bakka I don't know, waan yeroo sanii miidhamummaan kiyya jechuun danda'eetuun deemu beeki, namatu na baadhatee naan deema, akkasii jilbeenfadhee deema, garuu bakka miira gammachuu miira addaan na dhaga'ama beeyte. Innaa ilmoo jechuun በጣም Ilmoon gaarii, wallaahi, wallaahi sii fuuti, ilmoon gaarii, wallaahi badhaasa Rabbiiti, wallaahi sii fuyyee, maasha, ilmaa ijoollee akkana wal fakkaattu qashtii sana moo, maasha Allah, wallaahi ni'imaa Rabbiiti, ni'imaa keessaa illee ni'imaa bareeddu. Yaa wallaahi warra hawwii ilmoo qabdan, keessattuu ijoollee biyya Arabaa, በጣም anamma waan baay'een ijoollee kiyyaa wajjin dabarse, waa baay'ee dhabe sii galee, garuu ammoo alhamdulillahi rabbil alamin, addunyaa tanarraa hanga ilmoo keetti bira jirtutti. Garuu sii fuyyee waasitti himu Rabbi sii kenneemi. Ni rakkatte yeroof, garuu Rabbiin akka rakkoon si furu beekta, ilmaan gararratti abadan lafa Rabbiin sin qabu. Abdii qaba kaakuullee tiyya, laalamma harka na dhungataa, laali, laalamma harka na dhungachuu jira. Maasha Allah, tabarakallah. Maasha Allah, maasha Allah. Habibi, hi jedhi. Wallahi maasha Allah, tabarakallah. Maqaan isaanii eenyu fi eenyu isa sii fuyyee? Kuni maqaan isaa Saaladdiini. Saalaa. Aya. Tokko. Fuyyo. Tokko. Sitti maayira. Tokko Saalaa. Tokko Nuuraddiin. Tokko Huseen. Ishiin durbaan mootu maqaan isii Zeyniidha. Zeyni. Maqaa haadha isaati, haadha isaa. Maqaan adda faffagaata gaa, bareedaadha silaa. Yaa ammallee maqaanii qabanii bar, tokko ammootu Kanuuraa jedhamu maqaan isaa Hacaaluudha. Ka Saalaa jedhamu ammootu maqaan isaa Boonsaadha. Ka Huseen jedhamu Boonaadha. Isiin maqaan isii Boontuudha. Maqaa lama qabanii bar. Haadha shanee tana yabbaleetii tiyya, wallahi ajaa'iba. Garuu haadha shanee lama lama damas lama dahuu dandeessaa, midhaluu dandeessa. Ee, kara inni hin danda'a, rakkoo miti. Rakkina ammallee sila ammallee man fidama, eessaa finnaree jaarsuu ta biraan irratti fuudhee kuullee tiyya. Wallahi deemsi sin geessu inshallah jala muri wallahi. Eh? Ilmaan qaqqashtii kanaa hojii bareedduu tana baantaami si dhabe malee itti hin dhabne, wallahi lubbuu. Sanuma kaa jechuun egaa lubbuu tiyya ka dura ka yeroo an rakkadhu, kuullee tiyya yeroo an rakkadhu ijoollee tiyyaa wajjin nama nagatee jireenya bareedaa argatee nagate kana booda.